Subhanaka abbaa si godhate. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota hordoftoota keenya kan nagaa isin fayyada jirtan isin jecha viidiyoo fuula duratti ilaaltanii waan jettaniin beeka. Bultuun waa hedduu jettan niin beeka akka waa hedduu haasofitanii daawwattoonni kiyya waa hedduu akka gaafii mataa keessa jiru niin beeka. Ani yeroo ammaa kanatti kaniin viidiyoo san irraa isin waraabu yeroo viidiyoolee san hunda isin waraabu eega wantoonni sun hundinuu raawwatame akkamiin raawwatanii akkamitti dubartoota mana keessa si bira dhiisanii illee jettanii gaafii isin dhiyaatuuf gaafii isin viidiyoo kana booda isin dhiyaatuuf jecha lama sirra dubbachuu barbaada. Viidiyoo kana mata duree daddafee daawwattoota kiyya rakkoon taane rakkoo adda gara garaa narra bu'ee waan adda addaan qunname har'a dubbachuu illee xurfaatu jira. Meeshaa ta'e takka naan dhiifne uummanni akka viidiyoo asii achi gartanii meeshaa takka naan dhiifne meeshaa ta'e bakka dhufanii buufanii ammoo nuuf ijoollee wanni hin tuqiniif ijoolleen tun akkam jedheen tun taaboo diyyaa jedheenii ijoolleen lamaan tun taaboo diyyaati jedhaniitiin mee dhugaata akka jirtu naas baasi naan jedhanii yeroo sanitti kunoo jaartii tiyya gaafadha jaartiin tiyya tanaa jedhee bixaaqa jaartii tiyyaatti agarsiise ijoolleen dhuftee as mana na bira jirti as na bira dhuftee ijoollee aboo tiyyaati biyyarraa amma dhufan jedhee sobee haala saniin ifira dabarse waa'ee ijoolleeti waa'ee ni kaasan waan jiru achiin ifiraa cufe ammoo waa'ee maallaqa isaan irra dhufanii meeshaa akka jirtuuf fe'atanii bahanii daawwattoota keenya asirratti Oromootii akkana gargaartan isin jedha asirratti gargaarsa jechuudha meeshaa dhiisuun harkaa baanaan kasaari'anii isin isinitti jechuu barbaada meeshaa sana deebisaadha waan biraa tokko waan hin jiru beeku meeshuun sana kana deebitu kaameraa tokkicha qofaan na beeka kaameraa tokkicha osoo hammaama bira qoxaa kan xiqqoo tokko irratti bakki banaa wayii takka achi darbeen kaameraa tokkicha qofaan na bee isin jechuu barbaada mee haala nuti keessa jiru kana waliin ilaalame viidiyoolee kana isiniif agarsiisa. Okay, daawwattoota hordoftoota keenya kun akkuma argaa jirtan manni kun gaa laalaa ija keessanii mana keessa jirru rabbi rahmata nuuf haa godhu. Balaa taata kan qabnu amma kunis manni adda addaa akka manni tokko naan hin jenne harka godhanii idaara kan hunda laalaa shoof shoof haa waan isaan nu godhan daawwattoota keenya nu nan bifne jechuu jarri wallahi jarri manaa dhufanii meeshaa takka mana keessa nu nan bifne wallahi nu lambaa tokkichaa qofa nu hambisanii san malee wanni nu harka qabnu wanni nan dho'ise ijoollee yeroo kaameraalee kanaa mee mana kaanis gaa waliin deemnee waliin agarra mee mana duwwaadha karaa mana duwwaa waliin deemna mee nu faana tura. Oke, daawwattoota keenya kottaa waliin baana. Mana kaa waliin deemna kottaa nu faana. Mana kana si baana ibsina. Manni kun akka jedhee bara dhibba beeytanii kunoo hin beeytan jee yaadu ulaan tunis tiyya kunoo kotti nu faana deema kun nu faana deemaadha. Ammas mana kaan dhufne kan hin gadda ijoollee keessatti isin azzabu ture sani kuni itti tokko dukkana akkuma argaa. Kunoo kunis sanii kunis isaa sanii jechuudha. Bisa agartan faadii kunoo firaasha achi taa'u san firaasha amma achi agartan kana laala. Firaasha kanarraa ciisaa bulleedha. Dhalaa lamaan asii wal irra bultee firaasha kanarra bultee dhalaaleen lamaan amma isaan gurfaa afaan keessa tattaa'u jiranii dhaqee isin agarsiisa. Kottaa mee nu faana gurfaa tokko jira. Kun darsi tokko nan bifanne darsa maxxaba qallee nan bifanne meeshaa maxxaba qallee tokko nan bifanne daawwattoota keenya dhugaa san jedhu nutti nan bifne laa maxxaba keenyas ni beekte jedhi yaada. Mee maxxaba urjiin duraan keessa waa waraabu turte yaasimiin kunola meeshaa takka keessa nu hin dhifne kun argaa jirtan kunola meeshaa takka uummata takka as keessa jiru nu hin dhifne kunoo akkana godhanii daawwattoota keenya wahuma takka jedhamne ijoolleen gaata fatana ogummaatti sagalee isaanii dhageessanii isaan bira deemna ammas mee mana kana gaaddisee ati fayyaa qabdaa mee kottu mucaan maraatullee fayyaa qabdaa nama maraatu tasteessi ምን ሆነች? ችግር ነው? خلاص خط لمبة في خط من خانة من خانة من خانة في تليفون في خط في خط تليفون في خط تليفون في خط تليفون اهو. اوكي daawwattoota hordoftoota keenya faana deema karaa mana faana kana isin agarsiisuu deemna kottaan faana deema akkuma argamu mushummaa lafa ta'u mushummaa kana qofa jala waan hammaama afaan taatee bas kana qofa jedhanii akkuma argaa jirtan. Wallahi daawwattoota nutti nama jedhanii nutti nama. Okay, daawwattoota hordoftoota keenya, kun kottaa waliin seenaa keessa ammaan tana kunoo dukkana keessa seenaa jirra. Dukkana keessa manni kun ifaan xiqqoo jira. Ifaa isin ibsinaati ifaan turame. Ifaa isin ibsina. Ifaan turaadha. Ifaa isin ibsina. Ifaa isin ibsina. Minyot, mana dia? Ifaa lagi. Ifaa lagi. Hidun, silk. Okay, kunoo daawwattoota keenya, ifaa itti guddatu ture, kaameraa ifaa itti guddisne illee mul'atu illee. Gurfaan kunis kunoo akkuma dura isin jenne kunis gurfaa biraati. Kunoo akkuma argaa jirtan kunis manni adda jechuudha. Kunis gurfaan kan biraati. Kunoo ifaa itti naqnee isin agarsiisaa jirra. Jarri nu dhufnee asirratti ammaan tana sababa darsi kiyya kun akkasitti guuramee ani meeshaa xiixan hunda dhabeef sababa eenyuuti? San hundi gaa sababa nama ta'een hundi waliin beekna. Sababa qaallitti haadha gaddisee jensani. Khalaas, amma bakka takka teenyee taasifamee haasofna. Erga darsa kiyya guutuu akkana mana keessanirraa guuranii haala kana isaan na godhanii, anis maal godhuu qaba? Darsa kan hunda akkan kassaru, darsa kan hunda akkan kassaru kana godhe jarattiisanii darsaan deemsisaa jira. Wanni takkittiin an jalaa yaadde saganaa dhufanii nurraa fuudhu deeman kaameraadha. Kaameraa nurraa fuudhan illee gubbaadhaa gubbaa sana bilbilee nu fidaa jedhaani. Telefoona illee qabnu, telefoona fayyaa qabnu illee qabnu. Telefoona kiiloota nan irraa fuudhame. Na jalaa hatan ture gaafa tokko, sanboota telefoona xiqqaa tokkoon fayyadama. Mee kaameraa duuba fuula dura dabree, kaameraa dura dabree isin haasofne, kaameraa duraan dabra. Waliin haasofna, haalli nuti keessa baay'ee baay'ee tokko ulfaataadha. Daawwattoota kan hordoftoota keenya, baay'ee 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 tokko ulfaata. Kunoo akkuma danda'amu as bulaa jira, as fa'aa bulaa. Kunoo egaa ushammaalee kana, ushammaa lafatti agartan kana, ushammaa kanarraan bula jechuudha. Jalattiin ammoo firaasha lamaan reefu isin agarsiise san uffatanii fi kabulanii. Kota seenaa guyyoota gaarii guyyoota qabina taa'ee jiranis. يا أخي هذه مفصلة قوموا ها زين بقى أنت كنت بقى أتدب وخامر أتدب فهو مشارب نادي أصدم قرنا أستاي قالتي oo qabla dow tilada oo deeme oo tata deeme kata yetu na way one kampaji way kudum kata. Daawwattoota hordoftoota keenya, kunoo akkuma isin agarsiisu ture jara nu hambifne gaa jaranis waan goonuu hin qabnu. ዝም በይ قلت خميط رجال جينا أما ساتنا والله بالله لك فرد وقسم بالله نجيس، أما ساتنا ني نجيس ساتنا وامي كسر ميشا منا تكرانا بفنجري سيالة مالك ميشا سنندي فرغنا مرباد سيالة منا أبو Walitti mobile gosa. Daawwattoota hordoftoota keenya, akkuma ani isiniin jee akkuma reefu aboo mijoota kan Wanna kau bahas sama dia? Itu berapa tadi? Daawwattoota hordoftoota keenya, akkuma isin jenne mana kiyya akkana faadii godhanii meeshaa keessaan guranii amma bakki nuti rafnu balaaxaa kanarra malee bakka bullu hin qabnu jechuu kiyya. Wanni takka inni godhu hin jiru. Xalaaxaa kanarra ciisu maleedha. Waan takka hin qabnu mooma takka wanni godhu takka hin jiru. Aboonu raawus qartii. Wanni baala keenya qabbaasii godhu sun. Hurraa. Gaaddisa qalatti narraa fudhatti hin qabdu. Amma tasgabbaa'ee waan tokko dubbadha jiraan. Kalas lubbuu kishii baasuu barbaachisaa? Firaasha tokkichaan isii jala kaasanii isii jala fuudhu. Ani kabajaa teessaniin firaasha isin irra isin kaayee firaasha tokkicha dirqii irraa fuudhu san qixaana keenya amma isaan godhan an firaasha isin irraa ka'e jechuudha. Lafa mushammara lafa. Waan odaa shamaagillee. Amma shuf walitti isinitti kan hin gadas wayyoote amma wayyoote fayyaa qabdi laa wayyaa qabdi bara. Maal wayyaa qabdi mee fuuldura kan diddibatte kana ilaali maal dibatte jettam? Namni fayyaa qabu akkana godhatama? ምንድን ነው የተቀባሽው ፊትሽን? Jizbaan kan baay'ee godhatu. Taajii qabdi si dadhabe. Taajii qabdi si dadhabe. Taajii qabdi si dadhabe. Akkamitti taajii si dadhabe? Gaaddisa, ini bisa kan? Nah, ini bisa boleh. Oh, ini bisa. Oh, ini, kami ini apa berarti? Ini loh, ini bisa bisa. Akkama baay'ee an sababa isii kan manni meeshaan tun labaati si. Kasbiya kan meeshaan kun si baatti. Maaltu kan si baatti si baatti? ها؟ خلاص انا مره فاني ساجين يصير راوسي منو قبل جينا فاولتي افاولي كو وانا تاكا تمشي دربن والله التيمي يما አሁን እኔ ከዝም ባትይ ሆነ ከዚህ መስኮት ነው والله اي قالتي.